Oke, gahe ittaan Suudaan seenaa Injiinar Masfin Camadaa kan Qaallitti keessatti du'e seenaa gabaabaa isaa dhiyeessa. Injiinar Tasfaa'uun Camadaa abbaa isaa obbo Camadaa Gurmeessaa fi harmee isaa aadde Giddinesh Beenyaa irraa bara 1976tti godina Wallaggaa Bahaa aanaa Guduruu ganda Harbuu jedhamutti dhalate. Tasfaa'uun carraa dhiphoo ilmaan Oromoo waanjoo garbummaa jala jiraatan barachuuf qaban argatan keessaa nama tokko ture. Umriin barnootaaf isa ga'ees barumsa isaa sadarkaa tokkoffaa fi giddugaleessa mana barumsa Looyaa fi Fincaa'aatti barachuun kan sadarkaa lammaffaa ammoo magaalaa Shaambootti itti fufee bara 1996 xumure. Qabxii olaanaa galmeessisuunas Yuunivarsiitii Finfinnee seenee gaafa adoolessa bara 2001 digirii jalqabaa BSc Civil Engineering eebbifame. Erga eebbifameen booda bara 2001 hanga adoolessa bara 2003tti piroojeektii Siree karaa daandii fulbaana bara 2004 fi hanga amajjii bara 2005tti suphaa daandii Arsii Baalee piroojeektii abbaa taayitaa daandii baadiyaa Oromiyaa fi piroojeektii gamtaa misooma baadiyaa Arsii Baalee Itiyoo Xaaliyaaniin durfamuuf yuunit maaneejarummaan dalaguudhaan ummata isaa tajaajilaa ture. Sababa shakkii fi jibbiinsa wayyaaneen ilmaan Oromoo qaroo irratti qabdu irraa Tasfaa'uunis dararam itti baay'atu irraa lubbuun barbadamuu irraa ka biyya lakkisee jalqaba bara 2005 gara Keeniyaatti baqachuuf dirqame. Keeniyaa magaalaa Naayiroobiittis dhibdee fi darara hojjetee jiraachuuf isa rakkise. Biyyaa ba'uuf murtii isa fudhachiise waajjira mootummaa gamtoomaniitti koomishinara olaanaa dhimma baqattootaa UNHCR'tti himachuun nama nagaa roorroo dhiyeessee nageenya ofiif dahannaa gaafatu ta'uun gaafa mirkanaa'u waraqaa jireenyaa fi sochii UNHCR irraa argatee ture. Haa ta'u malee sababa gahaa fi qabatama osoo hin qabaatne gaafa 27 Duwwaa 2007 walta'iinsa mootummaa Keeniyaa fi wayyaanetiin waahela isaa hireen baqattummaa waliin isaan irra geesse Injiinar Masfin Abbabaa Abdiisaa waliin ukkaanfaman. Dhaaba gaadidduu mootummaa Ameerikaan hundaa'e biyyoonni akka Ugaandaa fi Keeniyaa fa'aa miseensa itti ta'an Joint Anti-Terrorism Task Force jedhamu keessatti miseensa kan taate Itoophiyaan dahoo maqaa shororkeessitummaa adamsuu jedhuun ilmaan Oromoo baqattummaan biyyoota ollaa ishee jiraatan ukkaamsaa jiraachuun ishee beekamaadha. Haaluma kanaanis Tasfaa'uun Camadaa fi Masfin Abbabaa yakka dharaa maqaa shororkeessummaan faaluun gargaarsa mootummaa Keeniyaatti dhimma baatee ukkaamsuun sababa shororkeessitoota gaafa Afrikaa Finfinneetti qoranna jedhuun akka dabarfamanii isheef laataman gochuu dandeesse. Injiinar Tasfaa'uun Camadaa fi Injiinar Masfin Abbabaas gaafa 12 Duwwaa 2007 halkan keessa sa'aatii 2tti harkaa fi ija hidhamanii mooyyalirraan Itoophiyaatti dabarfamanii kennaman. Biyyatti dabarfamuun duratti ammoo gaafa qabaman 27 Duwwaa 2007 irraa kaasee hanga gaafa 12 Duwwaa 2007tti National Bureau of Investigation NBI Head Office naannoo Tirmi Valley jedhamu jiru keessatti qorattoota FBI Ameerikaa fi Keeniyaa Anti-Terror Police Unit jedhamaniin qoratamaa turan. Erga qormaata isaanii xumuranii booda dursaan qorannaa kanaa namni Francis jedhamus dargaggoonni ukkaanfaman kun yakka shororkeessitummaa waliin wal qabatu tokkollee kan dalagan waan hin qabneef mootummaa Keeniyaa akka dafee gad isaan lakkisuu qabu murtii dabarse. Garuu dubartiin Keeniyaa Liiliyaan jedhamtu